nama barri miite isa kophaa deemu kan kophaa gungumu kan kophaa gungumu waa'ee isaa dubbachuuf otoo himuu ka'ees dubbatameen dhumu dubbii dhiise mixii wal qabatte laga ceetu laale laale deeme waa'ee isaa wallaale laale laale deeme waa'ee isaa wallaale nama barri miite isa kophaa deemu kan kophaa gungumu waa'ee isaa dubbachuuf osoo himuu ka'ees dubbatameen dhumu dubbii dhiise mixii wal qabatte laga ceetu laale laale deeme waa'ee isaa wallaale laale laale deeme waa'ee isaa wallaale. Nama bineensan qabu kuleen cillee dhalee booda kodhollee dhala tilma baattiin humbaane keenya kuniyyuu falaayi. Dhiisi jennaanis diddee iman dhageessu duruu barana qottee baafatta albee morma kee muruu. Ameesi cabdee duuteef jabbii mucharree hodhaa kan garaan firan godhin adaraan fira godhaa. Meelannaaf caba yaadaa dhadhaabbataan okkollee ergal fuunee dubbannaan dubbachuun keenyan tollee akka ofii dubbannutti ofumaa yoo ergan bullee erga abaqii barbaacha callaa lafatti dhiifne kai jennee otuu namatti nu ofii keenya arga ciifne erga wanti dubbatamu onnee keenya jijjiirre dubbataan dachee guutee dhaga'aan erga hin jirre erga dabaasuuyyuu dadhabne balbala banaaf cufaa maaliif jedhinaan jettu jennaan oo maaltu dhufa. jedhinaan jettaniire erga jedhinaan jettanii waanan jedhu nan jedha waan hundumaa dursee garuu Hindaqoo Kormaaf Dhaltuu fandhaamsa koo dhaamuu fedha. Yaa Hindaqoo kormaa nana kan foon mataatti baattu yookiin ofii keenyaattu yookiin namaaf hin laattu ganama obboroo kaatee bakkee keessa utaalta foon mataa irratti baattee raammoo lafaa funaanta. Takka dikee arraabda takka marga ciratta coraa garbuu boqqolloo biyyoo wajjin siphatta wanta rabbi siif laate foon diimaa otuu baattu maali kan gad deebitee arcaa baqii nyaattu. Atis Dhaltuu Hindaqoo nana kan koomeen lafan geenye asiif achi utaalta kutkutiin sin dandeenye seera Hindaqoo ganamaa dagattee aadaaf safuu ni hallatta ni qotta kosiif biyyoon si nafu urufa dachee bal'aa bakkuman dhibiin keessaa baalleedhaan gargar haatee awwaara gidduu teessa. Maal akka baatun beektu garaan dachee kun jalli gaduma qotaa oolta sitti baree amalli. Dhiisi jennaanis diddee iman dhageessu duruu barana qottee baafatta albee morma kee muruu. Lakkii yaa lukkuu nanaa lukkuu qalbiin haphataa dhiisi kan jedhan dhiisi dhuma keetu salphataa. Egaa sabni guddaa bal'aan kun miidiyaa guddaa dhabee waggoota meeqaatamaaf dhugaansaa jalaa dabe. Haqa isaatu haqaaqame akka waan hin jirreetti dubbatachuu dadhabe seenaa hojjetee dirreetti warri miidiyaa qabu oduuf ololaan duulee isa nuyi dabqinee haamne geessee qe'ee isaa tuule. Gaafa qonnaa miliqee gaafa dha'aa baqatee callaa nuti galchine gumbii isaatti naqate waan hundaattoon maxxansee akka haphee fileelee waaqa tokko gaditti waaqa ta'uu kajeele. Warri miidiyaa qabu du'aatti lubbuu godhee miila lamaan deemsisa. Warri miidiyaa hin qabne immoo fayyaatu du'aa fakkaatee humna dhaba keessisa. Gabaa siyaasaas ta'u gabaadhaa fi shumburaa warruma miidiyaa qabutu waan barbaade bitatee waan barbaade gurgura.
haqa uummataa dhiiftanii hin orfinaa waan fafaa namni boordu'ee darba seenaan lafarratti hafaa. Egaa jarana gurbaan kun har'a nagaa irraanfatee jettanii hin urgufiinaa ceeku an nagaa irraanfadhees hin beeku ribuu walitti hidhee lafee waliin sukkuumee warra waan itti yaadee dhiiga tokkoon nu uume gammachuu koo naaf kolfaa kan gadditan caba koo akkam jirtu Oromoo akkam jirtu saba koo qabbana keessan baruuf nagaa keessan arguudhaaf karaa laalti iji koo akkam jirtu Booranaa akkam jirtu Gujii koo an sagalee keessan hin dhaga'u isinis koon dhageessanii uummanni koo Wallaggaa akkam nagaa keessanii afaan tokko dubbachaa otuu teenyuu wal biraa wal dhaga'uu toon jiru waliif yaaduu toon jiru maal goona ree afiraa laphee uummata isaarratti akka dhagaa jabaatu way baaziliinii dimnaa namattoo himnee dadhabnee isa hunda danda'u waaqatti isiniif himna. Dhaga'i yaa Oromoo tokkummaa kee gamtaa kee malee hin qabdu humna addaa gaafa tokkummaan kee badu atis wajjumaan badda. Gaafa tokkummaan kee badu kaayyoon kees ta'ee offaa bineensatu si nyaata arraageessa si orfa. Faffaca'uun arraan kun booddeen ishee bukoo qabdi buubbee uursee darburra hin kaawwatinaa abdii boolla dinnichaa keessaa shunkurtiin ni ba'aaree kan walitti nuun taane qofaatti nuu ta'aaree gochaaf yaada Waaqayyoo namni faallessu eenyu dhiigaaf lafee walitti dhabneerra wal maleessayyuun geenyu gabaabatus dheeratus taakuuf dhumni keenya Oromummaa ganamaati jalqabaaf dhumni keenya hin ta'u jedhaa didaa maqaa sinitti baasee isa kutaan siniru waluma wajjin cabne waluma wajjin duune Oromoon laman jiru waadaa magarsaa bariifaa waadaa abboomaa mitiquufaa mormatti of kudhaamaa isa duballeessuuf ka'eetu lagaaf kutaan nu waama gaafa wal wajjin kaanu gaafa tokkummaa qabnu wal biraa abneen beennu amma ribsuu ijaallee harkuma qullaa baanee rasaasaaf taankii caalle gaafa wal wajjin yaanu akka bishaan abbayyaa akka bishaan dhidheessaa diinni irree keenya miti gaaddidduu keenya dheessa walirraa bannaan garuu karaa facaanee abbaa argennutti fincaa gufuu karaarraa taanee maqaan keenya tokkuma madaan keenyas tokkuma hin qabnu seenaa addaa waliif birmadhaa Oromoo akka kaleef dheengaddaa qarriffaa gidduu jirra qarriffaa qara doolu tokkummaan kun diigamnaan nyaatamuun keenya noolu kaleessarraa abarannu hiika tulluuf allayyaa qofaa sirbuurraa waliin boo'uu nuuf wayyaa galatooma. Warjaa leenca koo leenca sabaaf dhiigu galma ati ijaarte kaadireen hin diigu leenca jecha tokkoon abashaa booresse booni boonaa kiyya sumatu nu boonse kanaafuu addunyaan waa'ee kee odeesse gootarraa dhalatte ilma waaqoo gootu kaayyoo kee jabeessi hanga lubbuun dootu gootarraa dhalatte ilma taaddee birroo qabsoo kee jabeessi hanga lubbuun jirtu gootarraa dhalatte ilma ilimoo qilxuu yaa jawaar kiyya asheeta biqiltuu gootarraa dhalatte ilma abbishee garbaa jabaadhu korma koo wantunduu ni darbaa guma abbaa ofii ilmatu kaffalaa inni kun dadhabuu kanatutti darbaa kanaaf urjiin sabaa hadha jawaar geesse nuuf jiraadhu yoomuu harmeen jawaariin deesse jawaar yaa leenca koo kan onneen sibiilaa Oromoon qulqulluun sifaana hiriira waan ati nuuf taate kamimeen kam dhiisa galanni kee iddoon garaa keenya keessa ciisa nu bilisoomsuuf jecha waa meeqa mudattee maqaa ati hin qabne si moggaasanii mootummaa naqxinyaa fuuldura dhaabbattee galanni kee hin badu yoo jiruun jiraatte yoo tusiif kaffala gaafa ilmaan Oromoo abbaa biyyaa taateen
goota jecha tokkoon diina garaa raasee Oromoo farasti jedhee ofitti moggaasee hayyoota Oromoo bakka hundaa kaasee qabsoo saba isaa fuulduratti furgaasee nuuf jiraadhu yoomuu leenca rabbii uumee Oromoo badhaase Oromoo farasti jechi inni jedhee miidiyaan lallabee Oromiyaa guutuu hunda waliin dhaqqabee gaafa san guyyaan haamileen abashootaa cabe gaafa san guyyaan kaayyoo nafxanyootaa cabe gaafa san guyyaan maqaan Itoophiyaa Oromoo irraa hafe maqaan Oromummaa waggaa 100 guutuu addunyaa dhukattee gaafa si arganne addunyaatti mul'atte kanaaf Oromoon hundi si jaallate kanaaf xiqqaaf guddaan waa'ee kee dubbate onnee keenya keessa galma guddaa qabda jabaadhu leenca koo gaaf tokko ni moota Jawaar jechuun goota goonni dhale kan diina Oromoo saree itti qale Jawaar sin jaalladha lubbuutii caalaa waan si jaalladhuuf waan sitti dhaamadha qabsoon ati goote qabsoo firii qabdu iddi ishee biqilee kanaaf siroorrisa gantuu fi kaadireen atis abdii hin kutatin horadhu aamilee diinaaf harka hin laatin hadhaaf borullee gaafa jiru jibbaa gaafa du'e faarsuun kaayyoo kiyya miti leenca harkaa qabu hadhan jabeeffadha anillee falmadheen Oromiyaa tiyya bilisa baafadha hanga yoomii garboomee garbummaan jiraadha Oromoo dammaqii harka wal qabadhu goota kee jabeessi gowwaa kee gorfadhu baqattummaa dhiisi biyya kee falmadhu tokkummaan ol ka'i Oromiyaa kan kee bilisa baafadhu. Abang kabso suma, abang kero suma ya jual mamani. Nama dia kero, ada dia kero, kera dia kero. Kabso te kupi se kamu mati roro. Galatoomi qeerroo abdii sabaa nama dhugaa walaaloo rabbii torka qaba somni numa kuta dhugaa bakka qaba hawaraan abdatee jiwanaa jabaa kunoo qabsoon teetuu xiqqeessee adaba wareegama kafalus baga agarsiifne nu eenyummaa teenya bu'aa qabsoo teenyaa gurrumaan dhageenya qeerroodha humni lafee duwidaa Oromiyaa teenya nu qeerroon Oromoo eenyufuu fakkeenya takkaa sodaan namaan seenne qalbii teenya akkana yaa qeerrooni beeyta wallaahi waqartuu finiintuu diina afaan kaahii hayyoonni dhaa jiru sunuma bahagaahii ifduuban deebinu qabsoo galmaan gahe qabsoo akka baranaa ijaan arguu dhiisii gurratti hin dhageenye mixaaxa finiinaa diina jala keenya haluma ejersaa duruu ta'e qobboo si qunxuunne malee yoomsi xuyne yaaboo gana qomateetuu goona goda daabboo bargana si shinnaa si qabnee dhamala siitu qabsiifatee fitti dhale balaa warra badiin qabne du'atti sajjalaa kaani dhagguurtanii ganamaa galgala barnuti nagaya sihi abbaan balaa ilaa atuu kuftee xiqqoo sitti hafe qarshiin namaan bittu si harkatti laafe osoo nama bittuu baankiin duwwaa hafe laal qeerroo Oromoo akkas si wacaafe siif hin jilbiifanu si cabsina malee ammaa harcaate if hin beeytu malee atis hin jiraatu jiruun sitti tolee osuma okkoltu buuf teessa qilee ahii bilxiginnaa silaa nuti kam jenneeni firani beeytanii jarri kunnuunna huuqaanidhatti guuree qaanurraa ajjeese dubartii gudeedee ulfa garaa yaase abbootii qabeenyaa qullatti hambisee kadaa'ima humaan beene lubbuu baase warra sabaaf dhiigu aangoon ala yaase naasuu takka dhabee dhiiga nu lolaase ibiddatti yaanu jiruu nu facaase erga nu gabroomse namoota raa ofii finyoo nutti hidhii harfeeten oofi duunee hin dabarree jireenyatti hin jirru harka sikkanini hanga umriin turre akka jennu feeta nuti sanyiteeti muka jiidhaa shidiyaa dhaga affeele humna xiqqoo tanaan nu xarayda malee osoo laallee garruu calan kottaanolee lafan qabachiiftu sirna warra kalee karoora keessodaaf rafeen bulu galee biyya toof qabsaa'ee wareegamu maali akka kiyyaatu dhabe lubbuu isaa qaalii maali tiyya nafseen tasaaniti oli dandeessu xaraydee nu goota dhabama qabsoo xiqqaa guddaan itti wareegamaa kaan jiruun dhabamee kaanis ajjeefamaa akkasin nu geesse hin darbu gonkumaa nu harkatti dhaamsuuf fiida beekamaa tana itti yaadin abjuudha manaama qabsootu quudhiisi ittuun taatumichi eenyuu si sodaata harfeete didichi silaa qilii qabaa maal ta'e namichi nuti ilma namaatii waasiin taanu harree daangaa keenya dhiifnee kanamatti hin tarre wanni inni nu fixuu maaliif nan deeggarree soba jala yaana dhugaa ijaan garree khara amantiitiif kutaanii walitti sin buusettus ish firraanaatu jaan sareen qismidaal qajeelti nuti ijoollee miti turte if baranne akka duraan caalaa amma wal jaalannee nuti yoom duraanuu walitti mufanne soba kee ajaawaa si jalatti banne nuttin seentu ganaa qaawa fitti banne ganaa itti yaadin Oromoo gowwoomaa hawaan kana yaadu qaraa miti dooma gaafumaa fi eegee irraa hafe huma horii wajji dheedi horiin si firooma lakka gadhawaniin jabaata mismaarri kutaa fi amantiin ati ooftu dharri walitti nun buusu taree jira barri saboo siniin galtuu kun maal ta'e jarri
wanni isin haasoytan inuu garii waan gaariidha tahee isinni haasoytan nutti faa'ide tokkummaan jabaatee gurruuf aannan tahee tokkoon namaa addaan hin baasu danda'e paartii bilxiginnaa warra garaa dibbee warra karaaf je'ee karaa sirrii jibbee hayyee amma qeerroon lafatti si dibe halqii ka haraashii ta gurrin dhageenye cinaachatti raftan bar walii gatteenye du'u yookaan bu'u gaafin sitti hin geenye ija qurum godhiituma qeerroo gaddaawwadhu yaa warshaa kijibaa afaan kee qabadhu tee murtee lamuma nagaya dhaammadhu naasun akkan duuni dibaa karkarfadhu taa'i namichaan ija tanaa bayxa osoo dhugaa gartuu soba jala mayxa silaasitti dhiyaadhe harka ija si kaa'e anaaf kakka kiyyaa garaan qabbanaahe khasaaraatti jirtii qabsoo itti fufnaa nafxanyaa abbaa irree abshirama buufna